شمار كفوني كبجمتوتا داوتوتا أمن ودوساتي كان سنتما عن عبد السلام حسن توكما جمان حواسا مسلمات توكما في جمن إثيوبيا تجرم منستر ريمو أبي أحمد كوري ججيرما بولشين سافي توكما مسلمات إثيوبيا فنفنتي تاما جرام كافي حواسا مسلمة وغوتا فتر فروف وطبجي كما لما فكرن كورين ججيرما في توكما حواسا مسلمة مسنسو تانا مساقل قبو منستر مومي أبي أحمدن هنداي تريم hojiiwwan koreen kun hojjetee fi kallattii gara fuulduraarratti kan mari'atu korri har'aa kun kora kanaaf haasawaa kan godhan walitti qabaan koree kana Haji Mufti Umar Idris hawaasni muslimaa hiree kana fayyadamuun tokkummaa isaa akka jabeeffatu dhaaman hawaasa muslimaa kan gar qoqqooduu hin jiru jechuun duudhaa bolummaa amantaa islaamaa ibsanii jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed tokkummaan hawaasa muslimaa tokkummaa Itoophiyaaf murteessaadha jedhanii jiru. Amantaan islaamaa amantaa nagaa jaalalaa dhiifamaa waan ta'eef hunduu kan darbe walii dhiisee tokkummaa isaa haa cimsatu jedhanii jiru. Kora kanarratti koreen jijjiiramaa fi tokkummaa hawaasa muslimaa gabaasaa dhiyeessan manni maree olaanaa dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa bifa haaraan akka gurmaa'uu fi dhaabbilee obboleewwanii hedduus of jalaa akka qabaatu qorannoo qopheesse. Dambiin ittiin bulmaataa haala qabatamaa ammaa fi egeree karaa kun keessa deebiin akka fooyya'u wixinee qopheessee jira. Waldhibdeen gartuu kamuu gara mana maree akka hin dhufne dambiin ittiin bulmaataa fi sanadni waliigaltee haaraan qophaa'u himee jira koreen kun. Waltajjiin waliin uummata Oromoo fi Somaalee magaalaa Adaamaatti taa'amaa jira. Pirezidaantii itti aanaan naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa waltajjii kanarratti haasawaa taasisaniin uummatni Oromoo fi Somaalee uummata hidda tokkorraa argameedha jedhanii jiru. Uummata kana lameen wantoota gargar isaan baasan caalaa waan walitti isaan fidutu caalaa biyya karaa hundaan milkoofte ijaaruuf tokkummaan uummata lameenii murteessaadha jedhanii jiru. Tokkummaan ummatoota lameenii gaanfa Afrikaaf illee wabii akka ta'edha pirezidaantii itti aanaan naannoo Oromiyaa kan dubbatan. Gitni isaanii naannoo Somaalee Mustafaa Umar gama isaaniitiin dhiibbaan karaa garaagaraatiin uummata lamaan irratti taasifamaa ture kan hariiroo uummata lameenii cimsuudha malee kan laaffisu miti jedhanii jiru. Rakkoowwan amma duraa uumamaa turaniif gaggeessitootni yeroo sanaa kan itti gaafataman ta'a kan jedhan Mustafaa Umar sabni kamuu buqqa'us ta'ee miidhaan kamuurraa akka gahuu hin hayyamnu jedhanii jiru. Uummatnis ta'ee hoggansi kallattii lamaanuu jiru guddinaa fi misooma biyyaatti fufsisuuf tokkummaan akka hojjetu dubbatanii jiru. Waltajjii magaalaa Adaamaa kanarratti aangawootni olaanoo mootummaa, abbootiin gadaa, ugaazotni, sultaanonni, dargaggootni, dubartootni fi qaamoleen hawaasaa garaagaraa argamanii jiru. Tokkummaan ilmaan kuushii fi tokkummaan qeerroo Oromoo bu'uura ta'u hirmaattotni konfiraansii tokkummaa ilmaan kuush OMN'tti himan. Tokkummaan ilmaan kuush wabii nageenyaa Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaattis jedhanii jiru. Odii Muusaa. Tokkummaan qeerroo Oromoo tokkummaa ilmaan kuushiif bu'uura ta'u hirmaattonni konfiraansii tokkummaa ilmaan kuush Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Dura dursoo qabsoon qeerroon Oromoodhaa gaggeessaa baate Oromoo tokkoomsiteeti injifannoo biyyattiitti amma mul'ate kana argamsiifte. Tokkummaan qeerroo Oromoo kun tokkummaa kuush dhalchitee jeetiin yaada akka kiyyatti. Uummanni kuush kun bara 3511 duratti uummata tokko ture afaan tokko dubbatu. Arda akka haaraatti akka uummanni kun walitti deebi'ee haaraatti deebi'ee tokko ta'ee akka guyyaa dhalateetti hin lakkaa'u guyyaa irraa kana. Tokkummaan uummata kuush kun jaaramuu biyya teenyaa keessatti gahee guddaa qaba jeetiin yaada. Inumaa jaaramuu Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in walitti hidhamiinsa uummata Afrikaatti illee jechuudha kan mirkaneessu jeetiin yaada. Guyyaan kun guyyaa
addaattiin lakkaa'udha akka kiyyatti jechuudha. Keessaafuu obbolummaa Oromoo fi Somaalee kan diinni nu hedduu gadaba kaayee jechuudha. Waan irra wal loluu hin qabne irra wal fixaa baane. Tokkummaan ilmaan kuush wabii nageenya biyyattii fi gaanfa Afrikaa ta'uudha hirmaattonni konferansichaa himaniiti jiru. Biyya kana keessatti lakkoofsaan biyya Itoophiyaa jedhamtus ta'ee biyya gaanfa Afrikaa keessatti baay'inaan kan argaman uummata kuush kana waan ta'eef uummanni kuush kun gaafa nageenya argate gaafa tokkummaan isaa cimee itti fufe ammas gaafa waliigalteef qindoominni gaafa jiraate gaanfa akka Itoophiyaatti miti akka gaanfa Afrikaatti humna guddaa ta'ee biyya misoomsee akkasumas nagaha sabaaf sablammii biraatis eegsisee kan ofiis eegaa akka saniin jiraata jechuudha. Sabni kuushii saba bal'aadha. Sabni kuushii diiggachuudhaan kan Itoophiyaan raafamaa jiru. Itoophiyaa raafamtellee iticheennee yaanna. Ollaan keenya baay'een hortee kuushiiti. Ijaarsi kuni ijaarsi har'a Jijjigaa irratti eegalame kuni karaa Soomaaliyaa, karaa Jibuutii, karaa Keeniyaa, karaa bakka garaagaraa yoo kan cehu tahe jabaannee yoo kan ceesisnu tahe Afrikaadhaaf illee wabii nageenyaata. Tokkummaan ilmaan kuush guddina hawaas dinagdee keessattis qooda guddaa akka qabu dubbataniiti jiran. Waldaalee adda addaatiin gurmaahanii kan ilmaan kuush irratti wal beekan kan akka baankii, kan akka kuush baank, baankii kuushii itti aansee kuush tiraanispoorteeshii yookaan tiraanispoortii kuushii baasii adda addaa dhaabuudhaan wantoota adda addaa kan kana fakkaatan irratti gurmoofnee akka walitti dhufnu akka nu taasisuuf walitti gurmoofnee socho'uun keenya ammootu diinagdee biyyattii tanaa akka guddisu ta'a. Wantichi kun kan nu barbaachiseef tokko diinagdeen biyyattii tanaa takuush eega guddatteen booda biyyattii tanaa guddatte lammaffaan ammootu siyaasni biyyattii tanaallee namoonni kunniin yoo walitti dhufan guddina sadaffaan ammootu nageenya biyyattii kanaa babal'isa. Kantiibaa itti aanaa magaalaa Finfinnee Taakkalaa Uumaa fi kantiibaa magaalaa Waashingtan DC Mauril Bawuzer mari'atan. Aangawootni lameen kan mari'atan magaalaa Waashingtan DC'tti jedhamee jira. Marii isaaniitis obbolummaa magaalota muummee lameenii cimsuun haala waliin hojjechuun danda'amu irratti walii galanii jiru. Kantiibaa itti aanaa Taakkalaa Uumaa wayituma kana kantiibaa magaalaa Waashingtan magaalaa Finfinnee akka daawwatan affeeranii jiru. Kantiibaa Mauril Bawuzeris affeericha fudhatanii jiru. Lammiileen Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqaa'uun magaalaa Burraayyuutti qubsifaman mootummaan ergaas nu fideen booda nu dagate jechuun komatan. Rakkoo jabduu keessa jirra mootummaan gargaarsa hatattamaan nuuf taasisuu qabaa jedhanii jiru. Guyyoo Waaree dabalata isaa qindeessee jira. Aye buqqaatota Oromoo waggoota dabran keessa naannoo Somaalee irra buqqa'uuni naannoo Oromiyaa iddoo gargaraa qubatan keessa ammaan tana magaalaa Burraayyuu tan keessa iddoo jaawolitti uummata kan qubsiisanii kuniin kaampii tokko hawumati kee qubatee jiru akkuma gartanii qorqoorroon ijaaramee jira. Buqqaatoti kun mootummaan eegee konkolaataan fi harma nuuf fideen duub jireenya keenya irraanfachuu rakkoo akka beela dheebuu tajaajila fayyaatii bu'uuraalee misooma dhala namaatti barbaachisu kamuu dhabuun jireenya ammaa takee jirraa jechuun koommatan. Bishaan hin qabnu, nyaata tajaajila hin qabnu. Ambulaansii barbaadu jecha waan biraan hunjaan maal hunjaani ambulaansii sibiila lafaa fuudhanii walii gattamanii miti tana wanni gaazaan hojjettiin hunjaan hanga ammaatti beela'u jira namni keenya maaliif yoo jette beelti waan itti nama ol kadhatu miti eegaas nu fidan rakkoon guutuun dirqamata. Ayya baatii saditti baatii lamatti ruusa kiiloo 15 nuu kennani. Kiiloo 15 kana eenyutti niinya sookitti shishuma shirooni shishuma barbareen shuma ilmaan nurraa rukkufatti ilmaan nurraa rukkufatte shumarraa kurkurra eessa akima deema kucheera ka kucheessa eenyutu miilan deema ambulaansa wada walanne ambulaansi laftee nuftu isumaanu ka mana akimi sannanne dawaan as keessa jirtu dawaa laabita aanuun jaan waan ittiin bitan nun qabnu ilmaan dibamtuu safuunee kalla yoo dandeetti qabaanne ummannumti keenya bakka taawwachiin bukkaane kun walitti nu buusanii akima keeffanna walumatti irra buusanii namoonni nama nyaachaa jiran hin jiru nyaata dhabanii warrumti immoo kiiloo 15 harkate sun walitti buusee namaaf ilaalcha ta'u jira. Galankaa 15 sun saabuna irraa binneen kuduraalee irraa bitanneen kophee ijoollee irraa binneen ijoolleen tun lafa yaatee jireetti hin harkannu waan takka
dhibdeen teenya dhibdee guddoon harkaa qabanuti. Buufati shanka magaal burraayyuu keessa buqqaatoti kun hirqubsiifaman keessa buufati tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetwork daawwate iddoo gaaraaf lagaan marfamta isaatiin wal qabate jireenyaaf mijata waan hin taaneef ijoolleen teenneen gaararra sololaattee miidhamuu jirti jedhan. Talammatas mana fincaanis hin qabnu. Mana fincaanii kana kunoo kaar magatii mul'atu kana ni agartaa. Maabarraa agartu kun guutuun achirraa fayyadama. Inni kun muka tortoreera. Baay'ee tortoreera. Amata tokko ol fayyadameera. Lubbuun namaa irra badu nama mataa kiyyaan seenu. Namni kiiloo jajjabaa qabu guba akka san seenanii cabamuu inni oolata kana tortoree jira biyyeen nyaatee jira. Buqqaatoti Hungariin naannoo Suumalee gaaf jiranitti hojii daldala irra bobba'u maatii isaanii bulfachaa turu nutti himuuni. Biyya ormaatti of dabarree mootummaa qaraat baafnee biyyi teenya Oromiyaa irra jiraachuu dadhabuun keenya jabdu gara nu yakkitee jedhu. Durkalee jireenyi keenya biyya Sumaalee keessatti haalaan hojii bareedaa irra hojii irra turre mootummaallee gabbarreeti akka gaarii jiraachuu turre. Saniifuu har'aan tana uummanni keenya eega buqqee hambaa irraa nu hafee as fidannee dhufnellee bootaa isin goone jedhanii bootaa nutti hin goone agarraan tana hawaasa keenya kun guutuun amma warra dalagataa ture dalagataa akkatti hojii hojjetu ture har'a rakkoo dhabaniiti nu hallayyaa qilee tana keessa nu buusanii daa'imni harka nurraa caccabee jedhufa biyya namaa keessa daldalaa turre akka gaariitti hayyamallee qabna biyya teenya keessatti akkamitti carraaqachuu dadhabna. Ilmaan teenya kopheeyyuu waan itti binnuun namni kophee miila lamaa keewwatanii yaa'an ilmaan teenya riisiti achi uummanni Oromoo akkana buqqa'eera jedhanii dhufan nu fidan malee lama bukkaa jirra tokkoyyuu miti asitti. Kalee akkasi fe'amnee dhufnee har'a ammoo ija akkanaatiin nu laaluun waan nuuf furmaataatii miti kun. Bulchiinsi magaalaa Burraayyuu Gamasaatiin rakkoo lammiileen magaalattii qubsiifaman kaasan kana furuuf mallaqni ramadamee hojjetamaa jira jedhee jira. Guyyoo Waaraa ammas dabalata qaba. Bulchiinsi magaal Burraayyuu Gamisaatiin koomiin uummata maal jenne gaafii gaafanneef sabab gargaraatiin beellamnu jala haqu yookaan simu nu jala kaasuu diduun eeguu nu deddeebisaniin duub itti gaafatama waajjira kantiibaa magaal Burraayyuu Aab Tasfaayee Boonsaa cabsina akkan nuun jedhe. Rakkoon hawaasummaa isaanii tokko jira. Waan yeroo darbisan wal qabsiisuu yookaas waan bal'aan akka ture walumaan beekna jechuudha. Dhibbatti yoo furuudhaan rakkoo isaa amma keessatti ni goone akka magaalaatti. Ookii amma fakkeenyaaf isanii gizee achi fiddan sun mootummaa naannoo Oromiyaatti fidee deesseen yookaan horiin uummati Oromoo walitti qabeetti horii baay'ee jira. Horiin sun ammoo baankii taa'u uummati bira rakkachuuni qaamni mootummaa maaliif geessu sun uummati irra guuru. Isaan ammoo akka magaalaa keessanitti eegitti amantanii warroota sun qubachiistanii rakkoo isaanii of argitanii maaliif horii sun baaftanii rakkoo isaanii ilaalle irraa ergasii koree hawaasummaa koree ijaarsaa kan jedhu kan dhaabne qorannoo bal'aa gaggeessine irraa ijjiin hedduma silbiftanii kaafama dubbistanii dhiqitanii turan. Rakkoon kun yoom furata rakkoon kun yoom furata tokkoffaa iddoon isaan qubsiistan sun iyyuu jireenya namaatiin mijateettanii yaaddu amma iddoon boolla kan yeroo dabra gartuun iddoon sun mijateettanii yaaddu san. Amma humni akkasii kan qabu gandoota shanan qubachiisne keessaa ganda tokko galii jiru yeroo sanaaf immoo hin taadhamee yaadame amma bu'uuraalee misoomaa qaqqabsiisuutu nu hanqate malee lafitti baay'ee amma kana jireenyaa fi gadadoodha rakkisaa illee hin qabnu jalqabumas. Wadhakkaa magaalaa fi mannoon biillaa dhaattu sun hin ejjan. Man biillaa sun irraa yookaan elektiriksii achirraa wanni waltidhanii dabarsuu fi ni ulfaatti bulchiis magaalaatiif haga amma dukkan keessa jiraatan. Isa kana qabate yeroo sana gaannaa yaadamu hin taadhamee yaadame komiin sun edda namni dhufee galee bara kana keessatti boqonnachaa kan dhufe komii keessatti qubattooti qabanii dhugaadha yoo laallu lafti bal'aatu jira akka magaalaa Burraayyuutti olaanu. Garuu yeroo sanaaf maaliif naannoo sana filatame kan jedhu yeroo sana lafti akka magaalaa Burraayyuutti jiru bal'ee bulaa harka jira beenyaa irraa baay'ee deeshaa lafti qabnu kun buqqaatotaa qopheessina kun jechuudha. Kanarraa wal qabatee yeroo sana rakkoo bu'uuraa akka dinagdee isaanii yookaan immoo rakkoon sana yeroo sana kaambii keessaa afaan waan jedhamu kanaan murteessine lafti yeroo sana akka manaa barbaadan waan ta'eef kanatti galee jechuudha yeroo sana laficha beenyaa kaffallee jarreen kana simachuu waan hin dandeenyeef yeroo sanatti jechuudha. Baattina yeroo sanatti rakkoon sun gamni Finfinneedha gamanni Burraayyuudha. Sumti magaalaa Burraayyuu dimoogiraafii isaa olaalchan baay'ee rakkisaadha. Dhugaan jiru kana jechuudha. Rakkoo san itti deemnaan kun nullee beektamii jarra gida gaafan yaa'in gadhabsiistee itti deemna kan malee garuu jiyoom deemtu. Ta'eeta mootummaadhaas murteessinee jira. Keessatti rakkoo hawaasummaa isaanii kana keessatti waan amma isaan komii qaban wantoota mirooftuu kanaan wal qabatan komii isaan qaban dhugaadha. Kanaaf amma isaan faana siyaasaan keenya gadi akka isaan marii hojii mari'atu goonee jirra. Dubbisaas jirra. Sanarraa kaanee dheeraa hooggansi keenya taa'ee rakkoo hawaasummaa isaanii sana hiikuudhaaf naannoo qarshii 200,000 fi 31 murteessinee jirra jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota OMN oduun sa'aatii kanaa kan hanga ammaa ture sagantaaleen OMN afaan itti dhufuu daawwadha.